Seenaa bareedduu sahaabticha Mus'aab ibn Umayr radiyallahu anhu. Mus'aab bin Umayr dardara Makkaa keessatti maatii gaarii dureessa irraa dhalate. Huccuun inni gaafa san uffatu Makkaa keessatti hin beekamtu. Huccuu qaalii biyya Yaman irraa tolfamee isaaf dhufa. Shittoon inni dibatu karaa kana Mus'aabtu dabre jechuun namaaf himama. Waaqeffataa ture. Akkuma warra Makkaa hundatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam islaamummaan dhufnaan amane. Amannaan aadaa fi amantii abbootii keenyaa dhiifta jedhanii hidhanii akka malatti tumaa turan. Kan tumu haadhaa fi abbaa firoota isaati. Ifirraa sahaabaa wajjin gama lafa Habashaa baqate. Huccuu bareedduu, nyaata bareedaa, shittoo bareedduu kabajaa warra biyya isaa hunda Rabbiif jecha dhiisee hijiraa godhe. Gaafa sahaabaan deebi'an Makkatti deebi'e. Hoggaa dura Makkaa seene dura Rasuula isaa sallallahu alaihi wasallam jaalallee isaa arguuf bolola. Bolola guddaa waan qabuuf dhaqee argee bira taa'ee qalbii isaa if qabbaneesse. Haati isaa biyyaan ani jiru dhuftee akkamitti na dura nama biraa dheeyxee isaan jalqabda jettee hidhaa lammadaa itti deebisuu barbaadde. Osoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jiruu nama biraatiin hin jalqabu ziyaaraatii yoo natti dhuftanii si hiina jettan. Kana booda seeyfii kiyyaan tokko ajjeeseetiin ajjeefama jennaan ifirraa dhiisan. Akkamitti Rasuula sallallahu alaihi wasallam haadhaa fi abbaa isaanii caalaa jaalatu turan. Gosaa fi aadaa isaanii caalaas amantii fi Rasuula sallallahu alaihi wasallam jaalatan. Amma garuu faallaa taate dubbiin jara Rabbiin irraa jaalate san nuuf hin wayyu yaa musliimoota jala deemuuf